Nagaan isiniif haa ta'u, akkam jirtu maatii Waaqayyoo, hundumti nagaadha. Ani nagaadha, galata Waaqayyoo, maqaan Waaqayyoo, Waaqa isa jiraataa kan eebbifame haa ta'u. የጌታችን የመድኃኒታችን የኢየሱስ ክርስቶስ ሙሉ ጸጋ፣ ሙሉ ኃይል፣ ሙሉ ክብር ይብዛላችሁ። እንዴት ናችሁ? ሁሉ ሰላም፣ ሁሉ መልካም ነው። አገልግሎት፣ ሕይወት፣ ሩጫ ሁሉ ሰላም፣ እኔ ጋር ሁሉ ሰላም፣ ሁሉ መልካም ነው። እግዚአብሔር ምሕረት የእግዚአብሔር ቸርነትና እግዚአብሔር ጥበቃ በስቶልኝ ሰላም ነኝ። በመውጣት በመግባት የእግዚአብሔር ምሕረትና ጥበቃ በእኔ ላይም በቤቴ ላይም በስቶ እኔ ሰላም ነኝ። የረዳን ያገዘን እግዚአብሔር ስሙ ለዘላለም የተባረከ ይሁን። እንግዲህ አንደኛ ዮሐንስ መልእክትን እያጠናን ነው። እግዚአብሔር በረዳን መጠን የዮሐንስ መልእክት መጀመሪያው የሐዋርያ ቅዱስ ዮሐንስ መልእክትን እያየን ነው። እንግዲህ በተለይ ምዕራፍ 3 ላይ ደርሰን ክፍል 18 ጸሎት ማለት ምን ማለት ነው የሚለውን ሐሳብ ባለፈው ሳምንት እንግዲህ ጀምረናል። በተለይ 3 ነገሮችን አንስተን ነበር። እግዚአብሔርን መጥራት ነው፣ የእግዚአብሔርን ስም መጥራት ነው፣ ወደ እግዚአብሔር መጮህ ነው፣ ነፍስን ወደ እግዚአብሔር ማፍሰስ ነው ብለን ባለፈው ሳምንት እንግዲህ 4 ሐሳቦችን ክፍል 18 ላይ አይተናል። ዛሬ ደግሞ ክፍል 19ን ጸሎት ማለት ምን ማለት ነው የሚለውን ደግሞ እንቀጥልበታለን ማለት ነው። ኤጋ ኤርጋ ዮሐንስ ድራ ዋቀኑ ገርጋሪ ኢላላ ጅራ ረቲ ዱበታ ጅራ ረቲ መመሪያታ ጅራ ወልበርሲሰ ጅራ waaqayyoon hafuura isaatiin jidduu keenya deddeebi'aa jira. Egaa boqonnaa 3 irra dhaabbannee keessattuu waa'ee kadhataa ergaa Yohaannis keessatti ilaalaa jirra. Kadhachaan yookaan kadhachuu jechaan maalidha jennee keessattuu torbee darbe wantoota 4 yaadattoota kaasne irraa tokkoffaa waaqayyoon waamudha jennee, lammaffaa maqaa waaqayyoo waamuu jennee, sadaffaa irratti immoo gara waaqayyootti iyyuu jennee, arfaffaa irratti lubbuu keenya gara waaqayyootti kaasudha. Nafsin በእግዚአብሔር ፊት ማፍሰስ ነው jennee dhaabne har'as egaa kutaa 19ffaa isumatti fufna. Waaqayyoon amma nu gargaaretti sagalee waaqayyoo iddoo tokko dubbisee tanan barnoota keenyatti fufna. Egaa sagalee kana tokkoffaa dhaggeeffadhaa, lammaffaa jireenya keessa wajji walitti qindeessaa, arfaffaa irratti immoo namoota biraatiif sheer godhaa, dhaloota biraa bira akka qaqqabu godhaa. Kutaa tokko dubbisee tanan sagalee waaqayyoo kadhata keenyatti fufna, barnoota keenyatti fufna dhiifama. Isaayyaas boqonnaa 55 lakkoofsa 6. Yeroo inni argamuu danda'utti waaqayyo barbaaddadha. Yeroo inni argamuu danda'utti እግዚአብሔርን በሚገኝበት ጊዜ ጥሩ። yeroo inni argamuu danda'utti waaqayyoon barbaaddadha. Otoo inni dhiyoo jiruus isa waammadha. Namni jal'aan karaa isaa isa jal'aa haa dhiisu. Namni hamaanis yaada isaa isa hamaarraa haa deebi'u. Gara waaqayyoo keenyaa isa araarri isaa guddaa ta'etti haa deebi'u. Innis isa in maara yookaan cubbuu isaa isaaf hin dhiisa. Karaa isaa isa jal'aa haa dhiisu. Gara waaqayyootti haa deebi'u. Waaqayyoon immoo araarri isaa guddaa waan ta'eef isaaf dhiifama godha. Galannii fi ulfinni hooqubaan jajamuun ol kaafamuun Waaqa bara baraa, Waaqa Abrahaam, Waaqa Isaaq, Waaqa Yaaqoob, Waaqa abboota keenyaa, ulfinni kan keetii bara hamma baraatti teessoo keessa ol jedhaa sanarratti ulfinni siif haa ta'u, galanni siif haa ta'u, jajamuun siif haa ta'u. Aarsaa galataa lapheerraa burqisiifan dhiyeessa barii kana yaa Waaqayyo Abbaa, kan Ilmaa, Hafuura Qulqulluu sadan Waaqa tokkichaa, ijaa saba kanaa, ijaa biyya keenyaa, ijaa dhiifama keetii, ijaa eegumsa keetii, ijaa jaalala kee dhumaaf daangaa hin qabne haalota irratti hin hundoofne si galateeffanna. Galanni siif haa ta'u. Maqaan kee bara hamma baraatti haa jajamu. Ololaa jedhu yeroo keenya afaan irratti moo'i. Abbaa sabichaa, abbaa yerichaa, abbaa waltajjichaa, Hafuura Qulqulluu nu jidduu deddeebi'i, nu barsiisi, nutti dubbadhu. Yakkaa koos ta'ee yakkaa saba sagalee kana dhaggeeffatu hundumaa dhiigalma keessa qulqulluu sanaan dhiqi, nu barsiisi. Kanammoo ilma kee Yesuus Kiristoos isa du'ee humna du'aa cabsee ka'eef jedhiitii nuuf raawwadhu. Maqaa Yesuusitiin ameen.
Okay, egaa kutaa 19ffaa waa'ee kadhataa itti fufneet ilaalla. Egaa kadhata bu'aa argamsiisudha mata dureen keenya. Kadhata deebii argamsiisu. Waaqayyoon kadhata hunda hin dhaga'u obboloota koo. Jilbeeffachuun keenya qofti Waaqayyo nu dhaga'uudhaaf wabii miti. Yeroo baay'ee amanaan bara kana yaada kana hin hubatu. Jilbeeffachuun keenya fuuldura Waaqayyooti jilbeeffachuun keenya qofti wabii miti. Kadhanni deebii qabu jira, kadhanni deebii hin qabne jira. Aarsaan deebii qabu jira, aarsaan deebii hin qabne jira. Kanaafuu egaa torbee darbee kadhata deebii argamsiisu isa jedhu bira qaqqabuu keenyan dursaa, achi gahuu keenyan dursaa. Tarii Oromoof koo jidduun osoo rakkisa ta'e na hubadhaa, yeroo baay'ee Amaariffaan fayyadama waan ta'eef wanta biraa miti. Kadhanni keenya yookaan gara Waaqayyootti kadhannu, gara Waaqayyootti iyyinu deebii kan argamsiisu akkamittiin kan jedhu ilaaluu keenyan dursaa maal ilaaluu qabnaa? Kadhata jechuun maqaan isaa maalidha? Kadhachuu jechuun maalidha? Kan jedhu torbee darbe yaada 4 amma seensa kooratti isinii kaasee Waaqayyoo waamuu jechuudha. Maqaa Waaqayyoo waamuu jechuudha. Gara Waaqayyootti iyyuu jechuudha. Lubbuu gara Waaqayyootti kaasuu jechuudha jennee. Egaa kadhata kan yeroo yaannu wantoota sadii yaanna. Tokkoffaa qaamni kadhatu jira. Lammaffaa garri itti kadhatamu jira. Sadaffaa wanti irratti kadhatamu jira. Inni arfaffaan lapheen ittiin kadhatamu jira. Kanaafuu kadhata yeroo yaannu wantoota kana arfan yaaduu qabna. Yeroon kadhataa jilbeeffadhuanii garriin itti kadhadhu jira, gara Waaqayyootti kadhadha. Kan kadhatu jira, natu kadhata. Wanti irratti kadhadhu jira, lapheen ittiin kadhadhu jira. Kanaafuu Waaqayyoon waamuudhaaf, maqaa Waaqayyoo waamuudhaaf, gara Waaqayyootti iyyuudhaaf, lubbuu gara Waaqayyootti kaasuudhaaf koomitimentii gaafata, laphee gaafata, paashinii gaafata. Inni kan biraa shanaffaatti fufnarraa kadhata yookaan kadhata jechuun maalidha kan jedhu kutaa 19ffaa kanarra itti fufnu shanaffaanii Waaqayyoon barbaaduu jechaadha. Waaqayyoon barbaadu. Waaqayyoon barbaadu jechaan ibsaa wayitiin akka mi'a kufee barbaanna jechaa miti. Waaqayyoon barbaadudha. Waaqayyoon barbaaduun koomitimentii gaafata. Waaqayyoodha kan barbaannu obboloota koo. Yeroo kadhannu Waaqayyoodha kan barbaannu. Isa samii uume, isa dachee diriirse, isa uumama hundumaa kan hin mul'anne gara mul'inaatti fide, Waaqa Alfaa, Waaqa Omeegaa, Waaqa jalqabaa, Waaqa dhumaa, uumama hundumaa irratti aangoo kan qabu, Almaayitii Gaad kan ta'e, ka'umsa waan tokkoo fi dhuma waan tokkoo kan beeku, beekumsi isaa ፍጹም የሆነ እውቀት ያለው አምላክ፣ ቅዱስ የሆነ አምላክ፣ እንከን የለሽ የሆነ አምላክ፣ የጥበብ የእውቀት የማስተዋል ምንጭ የሆነ አምላክ፣ እሱን ነው የምንፈልገው። Kanaaf Waaqayyoon barbaaduudha. Yeroo jilbeeffattu Waaqayyoon barbaadda. Waaqayyoon sun immoo kan si kalaqeedha. Kan yaada laphee keetii miti gara fuulduraatti illee wanta foorkaast yaaddu kan beekudha. Kan si tolcheedha. Amma haalarra jirtu kan beekudha. Fuuldura kee kan beekudha. Yaada laphee keetii kan beekudha. Kanaaf Isaayyaas boqonnaa 55 lakkoofsa 6 kutaan amma isinii dubbise irratti yeroonni argamuu danda'utti Waaqayyoon barbaaddadhaa. Yeroo kam? Yeroonni argamuu danda'utti. Inni akkamittiin barbaaddatu? Otoo inni dhiroo jiruu isa waammadhaa. Akkamittiin waammattu? Lakkoofsa 7 akkas jedha. Namni jal'aan karaa isaa isa jal'aa haa dhiisu. Haa dhiisu jechaan yeroo baay'ee qalbii jijjiirrannaa yeroo yaadnu nuti mata duree wanta yakkinee sanarratti qalbii jijjiirrachuu qofa yaadna. Kutaan kun kan dubbatu garuu sana qofa miti. Namni jal'aan karaa isaa isa jal'aa haa dhiisu. Maaliif? Waaqayyoodha kan barbaaddatu waan ta'eef. Isa qulqulluudha kan barbaaddatu waan ta'eef. Isa uumedha kan barbaaddatu waan ta'eef. Isa yaada garaa namaa qoree ilaaluudha kan barbaaddatu waan ta'eef.
namni jal'aan karaa isaa isa jal'aa haa dhiisu. Itti aanee namni hamaanis yaada isaa isa hamaarraa haa deebi'u, haa dhiisu, haa deebi'u. Inni karaa jal'aa karaa sirrii haa qabatu. Inni yaada hamaa yaada hamaarraa haa deebi'u. Maaliif? Waaqayyotu barbaadama waan ta'eef. Karaa jallaarra dhaabattee yaada hamaarra dhaabattee waaqayyoon barbaada jettee waaqayyo mataan isaa si hin galle jechaadha. Naaf hin galle jechaadha. Yaada laphee keessanii karaan keessan akkami waaqayyo fuulduratti? Namni jal'aan karaa isaa isa jal'aa haa dhiisu. Yaada hamaa haa dhiisu. Yaada hamaarraa hin deebi'ama. Karaa jal'aan immoo hin dhiifama. Gara waaqayyo keenya isa araarri isaa guddaa ta'etti haa deebi'uu. Karaa jallaarra yoo jiraate yaada hamaarra yoo deddeebi'a ta'e waaqayyo argachuu hin danda'udha. Kanaaf yeroo baay'ee namoonni tiraadiishinaalii kadhatu. Bakka ilaalchuma bakka yeduruu bu'uura macaafa qulqulluu kan hin qabne akkasittiin kadhatu. Kanaaf namoonni baay'een of miidhanii ka'u malee deebii argatanii hin ka'an. Kanaaf kadhachuu jechuun waaqayyoon barbaadu jechuudha. Waaqayyoon barbaaduudhaaf immoo karaa isa jallaa dhiisuu qabna. Yaada hamaarraa deebi'uu qabna. Gara waaqayyootti immoo deebi'uu qabna. Gabaabumatti gara waaqayyootti deebi'uu jechaan karaa jal'aa fi yaada hamaa buusuudhaan. Gaaf sana'u hin barbaaddan. Nuuf argama. Deebii nuu deebisa. Malee dhimmichi dhimma guyyaa miti. Guyyaa 20, guyyaa 30, guyyaa 40 dhimma kadhachuu qofa miti. Isa akka hafuurri qulqulluun isin ajajetti kadhadhaa. Sa'aatii tokko kadhadhoo isin jedhe keessi kee amma hafuurri qulqulluun si kadhachiise kadhadhu. Guyyaa 10 kadhadhoo isin jedhe keessi kee gargaarsa hafuura qulqulluutiin kadhadhu. Amma dandeesse kadhadhu. Kanaaf kadhata jechaan waaqayyoon barbaadu jechuudha. Lammaffaa kadhata jechuun ija jabinaan gara teessoo waaqayyootti dhiyaachuu jechaadha. Ija jabinaan. Ija jabinaan jechaan onnee foonii miti. Ija jabina kan nuu kennu maalidha? Hin dubbifna macaafa qulqulluu. Ibroota boqonnaa 4 lakkoofsa 15 hanga 16 akkas jedha. Cubbuutu irraa dhabame malee waa'ee Yesuus dubbata kun. Waa'ee hangafa lubootaa ta'e, waa'ee gooftaa keenya, fayyisaa keenya, oolchaa keenya, jireenya keenya, dhuma keenya isa ta'e waa'ee Kiristoos dubbata kutaan kun. Cubbuutu irraa dhabame malee hangafa lubootaa isa karaa hundumaan akka keenya qoramee qabna. Isa dadhabbiin keenya garaa isaa hin rukunne garuu hin qabnu. Yeroo barbaachisetti akka nu gargaaraniif yeroo kamitti yeroo barbaachisetti akka nu gargaaraniif araara isaa fudhachuudhaaf ayyaana isaas argachuudhaaf koottaa ija jabinaan akkamitti ija jabinaan amantiidhaan yaada qulqulluudhaan karaa jallaarraa deebi'uudhaan kun ija jabina keenya. Amanneerraa karaa jallaarraan deebinaa yaada hamaa hin dhiifnaa ija jabinaan immoo gara teessoo waaqayyoo isa ayyaanan guututti hin dhiyaannaa jedha. Maaliif isa nutti faradu miti kan qabnu? Cubbuudhaan hojjetin malee akka keenya isa qorameedha. Akka keenya isa kallattii adda addaatiin aarsaa gurguddaa keessa darbeedha. Nama isa ta'edha. Kiristoos nama ta'e jechaan cubbuudhaan alatti peeniin anaaf isinitti dhaga'amu itti dhaga'ama jechaadha. Koottaa ija jabinaan gara teessoo waaqayyoo isa ayyaanan guututti hin dhiyaannaa jedha. Hin dhiyaannaa.
Kanaaf kadhata jechuun ija jabinaan gara teessoo Waaqayyootti dhiyaachuu jechuudha. በድፍረት በእምነት በንጽህና በቅድስና ወደ ጸጋው ዙፋን በእምነት በድፍረት መቅረብ ማለት ነው ጸሎት ማለት። ድፍረታችን ምንድን ነው? ህይወታችን ነው፣ ቅድስናችን ነው፣ መለየታችን ነው፣ ለቃሉ ኮሚትመንት መሰጠታችን ነው፣ እምነታችን ነው፣ የህይወታችን ንጽህና ነው እንጂ ወኔ አይደለም ድፍረት የሚለው። isa bara kana barsiisonni sobaa bakka hin ta'a ምናምን doorsisan sana miti ija jabina jechaan. Purity, spiritual purity, መንፈሳዊ ንጽህና፣ jireenya qulqullummaa, jireenya waaqayyoof adda bahe kana qabaachuudhaan gara teessoo waaqayyootti dhiyaachuu jechaadha. Inni kan biraa kadhata yookaan kadhachuu jechuun maalidha kan jedhuuf gara waaqayyootti dhiyaachuudha. Gara eenyutti? Gara waaqayyootti dhiyaachuudha. Namni tokko jallina dhiisee yaada hamaarraa deebi'ee ija jabina erga qabaatee booda immoo gara eenyutti? Gara waaqayyootti dhiyaachuu. Maaliif? Namni tokko gara waaqayyootti amma dhiyaate yaada waaqayyootiif jiraatee darbuu danda'a waan ta'eef. Ibroota boqonnaa 10:23 gaafa laaltan lubicha guddicha jedhamas. Isa manni waaqayyoo itti kenname qabna. Baay'ee natti tola kutaan kun. Lubicha guddicha isa manni waaqayyoo itti kenname qabna. Kanaafis nuyi warra yaadni garaa isaanii hamminatti qulleeffame eenyu nuti? Warra yaadni garaa isaanii hamminatti qulleeffame, jallinatti qulleeffame, dhagni isaanis bishaan qulqulluudhaan dhiqame taanee, bishaan isa normaalii miti, kan nu qulleessu sagalicha, kan nu dhiqu sagalicha. Dhiqame taanee koottaa garaa dhugaa jechaan garaa isatti nyaannu kana miti. Yaada garaa dhugaadhaan, yaada sirriidhaan, amantii guutuudhaan, tokkoffaa garaa dhugaadhaan, lammaffaa amantii guutuudhaanis waaqayyotti hin dhiyaanna. Maaliif? lakkoofsa 23 inni abdii nuuf kenne amanamaadha. Kanaafis koottaa abdii keenya beeksisuutti jabaannee hin qabamna. Kanaafuu kadhata jechuun gara waaqayyootti dhiyaachuudha. Gara waaqayyootti dhiyaachuudha. Fuula waaqayyoo barbaaduudha. Akkamittiin? Garaa dhugaadhaan, amantii guutuudhaan, yaada garaa qulqullaa'een, ija jabinaan gara waaqayyootti dhiyaachuu jechuudha. Kanaafuu kadhata keenya qorree haa ilaallu. Yeroo jilbeeffannu hubannaan haa jilbeeffannu, beekumsaan haa jilbeeffannu, isa fuulduratti jilbeeffanne sana haa beeknu. Aangoo fi humna isa fuulduratti jilbeeffannee sana haa beeknu. Dandeettii fi humna waaqayyo isa fuulduratti jilbeeffannee sana haa beeknu. Haa hubannu obboloota koo, firoottan koo. Hubannaatu nu barbaachisa. Xiyyeeffannaatu nu barbaachisa. Fookasiitu nu barbaachisa. Fookas. Qulqulluudha waaqayyoon.
jiraatadha Waaqayyoon. Fuuldura isaatti homtuu kan hin dhokanneedha Waaqayyo. Isa fuulduratti kan jilbeeffamu. Kanaafuu akkamittiin kadhatta? Akkamittiin kadhanna? Kadhannaa akkamitti hubannee kadhanna? Kanaaf egaa hiika kadhachuu jedhu wantoota torban isinii kaase. Kutaa 18 fi kutaa 19 irratti wantoota torban isinii kaase. Tarii torban immoo itti aanu kutaa 20 irratti akka macaafa qulqulluutti namoonni Waaqayyo maaliif kadhachuu qabu kan jedhu immoo ilaalla. Akka macaafa qulqulluutti namoonni Waaqayyo maaliif kadhatu? Maalinni bu'aansaa? Kan jedhu immoo kutaa 20 ilaallaa. Garuu kutaa 18 fi kutaa 19 kana keessatti hiikadhuma kadhataan isinitti hime. Kadhanni Waaqayyo waamuu jechuudha. Maqaa Waaqayyo waamuu jechuudha. Gara Waaqayyootti iyyuu jechuudha. Lubbuu gara Waaqayyootti kaasuu jechuudha. Waaqayyoon barbaaduu jechuudha. Ija jabinaan gara teessoo Waaqayyootti dhiyaachuu jechuudha. Gara Waaqayyootti amantiidhaan dhiyaachuu jechuudha jenneeti ilaalle. Gara Waaqayyootti amantii guutuudhaan dhiyaachuu jechuudha jenneeti ilaalle. Kanaaf obboloota koo beekumsa kanarra dhaabbannee yoo kadhannee firii buufna. Beekumsa kanarra dhaabbannee yoo kadhannee ofii keenyaafis biyyaafis wanti nuti kadhannu sun waan firii qabu ta'a. Jireenya keenyaaf ta'uu danda'a, maatii keenyaaf ta'uu danda'a, naannoo jirruuf ta'uu danda'a, waa'ee dhuunfaa keenyaa ta'uu danda'a, waa'ee wangeela mootummaa Waaqayyoo ta'uu danda'a. Hubannaa akkanaatiin gaafa kadhannu kadhanni keenya deebii argata. Kadhata keenya Waaqayyoon in ilaala, in dhaggeeffata, deebii itti godha, fala itti godha. Wangeelota irratti kadhanni Yesuus Kiristoos baay'eensaa baay'ee dhedheeroo miti. Tarii Maatewos 4 fi Luqaas 4 humna fudhachuudhaaf guyyaa 40 halkan 40 isa jalqaba kadhateen alatti baay'eensaa fayyi jedha fa'a. Gara Waaqayyoo ilaalee waan xiqqoodha kadhata. Waan gaggabaabaadha kadhata. Aasaa 2 fi biddeen garbuu 5 akka baay'atuuf daqiiqaa baay'een kadhanne. Iyya baay'een iyyin ol kaasee gara Waaqayyootti kadhateedha. Lapheedha. Waan irratti kadhattan sana obboloota koo dinqii kan godhu laphee ittiin kadhattanidha malee iyya baay'ee kadhattan sana miti. Laphee qulqulluun yoo iyyame rakkoo hin qabu. Daqiiqaa muraasa kadhate. Waan na dhageessuuf yeroo hunda waan na dhageessuuf galanni siif haa ta'u jedhee itti kenneedha. Alaazaaris yeroo kaasu argitaniirtu. Kanaafuu wanta kadhannu tokkoof deebii argachuudhaaf, wanta gara Waaqayyootti iyyinu tokko deebii argachuudhaaf waa'ee dhuunfaa keenyaa ta'uu danda'a, waa'ee jireenya keenyaa ta'uu danda'a, waa'ee namootaa ta'uu danda'a. Hiikaa kadhataa hubachuudhaan qaama irratti itti iyyinu ወደሱ የምንጮኸውን አካል በመረዳት ቃመ ገረሳት ይኑ ሰነ ሁበቹudhaan lapheettiin kadhannu sana lapheen koo akkam jennee hubachuudhaan gara Waaqayyootti haa boonyunu isiniin jedhaa. Gaaf sana Waaqayyoon hidhaa hiikaa, jaamaa banaa, du'aa kaasaa, seenaa jijjiiraa, waan nuti hin dandeenye tokko, waan humna keenyaa ol ta'e tokko, waan baroota baay'eetti boonye tokko akka salphaatti harka keenyatti galcha. Obboloota koo wanti kadhanne hin jijjiirre hin jiru. Namoonni yoo kadhatan waan jijjiiramuu hin dandeenye jijjiiru. Iyyaasuun fa'aa aduu dhaabaniiru. Daani'eel fa'aa jireenya kadhataa qabu waan tureef afaan leencaa cufaniiru.
Museen fa'aa Waaqayyo wajjin attaachimantii qabu waan tureef galaana dhaabaniiru. Dinqii gurguddaa Waaqayyo isaan hojjeteera. Museen guyyaa 40 halkan 40 yeroo kadhatetti seera Waaqayyoo saba Israa'el karaa ittiin gaggeeffaman piriinsippilii jireenya isaanii isaan qofa otoo hin taane har'allee kan nuti lallabnu kan bu'uura jireenya dhugaatiif karaa isa ta'e sagalee Waaqayyoo fudhachuu danda'eera Museen. Sagalee Waaqayyooti ol kan ta'e immoo homtuu hin jiru. Wanti kaan waan xixiqqaadha hundumti isaatu. Egaa obboloota koo wanta xixiqqaa of harkaa qabnu Waaqayyo akka nu deebisuuf kadhata kan jedhu maal jechuudha kan jedhu akkanatti naa hubannuun isiniin jedha. Ayyaanni fi araarri Waaqayyoo, eegumsi Waaqayyoo, dibanni Waaqayyoo golaa fi mana iddoo haala jirtanitti hunduma keessaniif haa baay'atu. Goofteen kamuu wanti jireenya keessan bara keessan mul'ata keessan qabu kamuu karaa keessan irraa, maatii keessan irraa, biyya keenya irraa, sabaaf sablammoota guutummaa addunyaa irra jiran irraa maqaa Iyesuus Kiristoositiin haa ka'u. Ayyaanni, araarri, dibanni, gargaarsi, eegumsi Waaqayyoo isinii fi kan keessan kan ta'e hundumaaf haa baay'atu. Eebbifamaa, eebbafillee ta'a. Jabaadhaa, cimaa. Egaa kutaa 20 immoo torbee har'aa yoo Waaqayyo eeyyamee achi geenye immoo yaada kana isin ilaalaa mana keessanitti. Akka macaafa qulqulluutti namoonni Waaqayyoo maaliif kadhatu kan jedhu immoo ilaalla. Maaliif kadhatu? Kadhachuu kan hin qabu akka macaafa qulqulluutti jechuu qofa otoo hin taane akka macaafa qulqulluutti kadhachuu kan qabnuuf maaliif? Tokkoffaa seenaa baraa isa duraa boqonnaa 16 lakkoofsa 10-11 ilaalaa torbee dhufutti. Faarsaa boqonnaa 105 lakkoofsa 3-4 ilaalaa. Amoos boqonnaa 5 lakkoofsa 4-6 ilaalaa. Efesoon boqonnaa 6 lakkoofsa 17 ilaalaa. Maatewos boqonnaa 23 lakkoofsa 36 hanga 43-44 ilaalaa. Wantoota kana dubbisaa. Tiksiin amma isinii kenne kan noormaali ilaalaa Waaqayyo fuulduratti dhiyeessaa. Barnoota keenyatti fufnaa. Dhaggeeffadhaa. Yadannoo qabadhaa. Dhaloota kaaniif sheer godhaa. Gaaffii yoo qabaattan weelkaam. Ayyaanni, araarri Waaqayyoo golaa fi lafa iddoo haala jirtanitti hunduma keessaniif haa baay'atu. Eebbifamaa. Yeroo gaarii qabaadhaa.